Hawwiko. Oo. Waan eessarraa? Dura hojiitti qabamee ni gidduutti. Waan na jalaa baddee. Waan kophaa taate miti? Xiqqoo na dhabsise hojiinis. Seenaa. Eenyuun akka itti Dhufuu waliin. isaanii. Dhufuu fakkaata. Oo. Nageessanii. Wantootuma waa'ee keessan haasa'aa dhuftan. Maali mana ooltanii? Amma jira reefu. Meegaadha. Maali karaa? Karaa taaksitiin jiru. Karaa cucufaadha. Qosee sababii kanaaf turre malee. Shakkeeraanis taaksii akka dhabdan bara. Wanta ati shakkitu immoo hin oolu. Qoosanii hafe qoosanii. Nagaadha si. Kunoo galata rabbii hojii mana xinnoo biizii nu godhe. Maayinni haadha kootu naan kun kun baddeewu. Hojii biizii na godhe. Miti? No. Anillee ijoolleenis baay'ee na rakkisu mana keessa. Biizii miti sirraan fadde. Rakkoon qabu nagaadha kan dhumtu. Nagaadha rakkoon hin jiru. Har'a immoo kan baay'ee isinitti babbareedee mana eegdanii. Miti baay'ee. Keessumattuu immoo abbaa manaa keerraa baay'ee bareeda. Inni naaf ta'e Abbaa fakkaata. mana abbaa mana teessanii akkasitti. Inni naaf ta'e fakkaata. Baay'ee qoosa ijoolleen. Maatii si Dhugaa. jaalatee sinuma iyyuu Baay'ee leenca. qoosta. Sirrii kee itti haati barbaree kan gogguba jetteerani. Akkasii Biizii ta'e qaldiidha. Yoo maqoosaan umuriin namaa dheeratanneetiim. Lakkii. Dhugaa illee. Isinitti babbareedeera dhugaa. Baay'ee nurraa bareedeera. Dhugaa galatoomaa. Mee haa ta'uti waan nyaatamu fiduu. Tole tole Afaan laaqanaa duwwaa dhiyeessu sin qaba. Haala immoo amma nyaanna Amma dhufne. nyaanne nu ta'u. Ee utuu waan dadhabinummaan baateen. Amma nyaanne dhufne. Quufaa keenya jiru. Wayyaare. Kastaan amma namatti tola galaa kunoo. Kunoo bareedduun koos na nyaachistee jettanii. Awu shabattume. Awu. Namaatu irraanfattee. Akka wanti irraanfattee. Ay, ay, Sormii laaqanis dhiyaateera. asti. Hinaaffaa. Ajaa'iba. Maarree. Siniif haa ta'us. Laaqana nyaanna dhiqadhaa. Digaddaa. Wayyaa, dhiqadhu. Abbaa manaa dura maal dhiqatamu? Nyaatamu abbaa. Abbaan mana siyaasa dhuma wajjin qabdee isuma kanuma keetti. Isa jedhee. Haa manuu gala. Qoosamu waa'ee abbaa manaa qoosamu. Qoosamu. Qoosa malee. Qoosamu illee. Maal ta'e kanaaf fedheen dursa kenneefi. Lakkii ati garuu kan koo caala kan koo caala dubbeettu kana dhiisii. Maaliif waan hoo Maal beekamaa jedhan ta'e? argitu ati kana? Namumti illee murteessu gaa. Maali foonuma si foonuma malee maal caala ittee abbaa manaa koo. Maal isi waa'ee foonii si kennu inni foon hin qabne maal isaan bareedattee? Maal qallee gabaatti baasna maal goona baaduu waadhaan. Akkuma istiikni magaalaa bukkee keessee. Wal fixee jira. Maali amar feeroo Qalloo ajaa'ibaa. keessi migiraa jedhama Oromoon hin beektan. Maal haasaa uummati. Qoye gaafa istiikni rarraafattee deemte baddee ati. Qalloo keessi migiraa. Akka walii tola Furdaa keessi misiraa. Furdaa moo misira ta'e miti? Kaan isin dhiqanne ifama. Maal jechuudha naaf kaatu moo? Qoosaa kana dhiisaa hin abidda. Maal akkamitti dhiisna? Baay'ee qoosaa. Nama guddaan taatanii. Tuma keessi keenya gootu kolfa nama. Gaafuma tokko. Maal si godha? Gaafa guddaan taatanii maatti. Baachisaa amma. Qoosaan hin jiru. Qalloo baachistaa. Maali? Hayi abbittii michuu godha. Maal amma hin jiru. Taphachaa jirtu miti? Maal amma kana maal godhaa fiddiree nuun amma nyaanna dhufne. Maal jechuudha nyaatama dhugaa. Jechuudha. Laaqanas waan ta'eef. Amma nyaanne miti. Nyaatama. Erga dhufe egaa. Siqaati? Erga dhufe. Nu eebbisaa kaa nu galateessaa. Wayyaare. Galateessaa. Nu galateessaa. Nuusi baadha. Nuusi baadha. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። Naa qabe naa qaba sabattana. Afaan Oromootiin eebbisi. Afaan Oromootiin. Maal yeroo suma Afee minni waa'ee isaan afee. Sagamaa softaati saba yooma fi afaan keenyaan eebbisanii afaan keenyaan eebbisanii. Akkasuma. Afaan keenyaan malee nyaannu waan hin beekne. Abaarsa ta'uu eebba ta'uu hin beeknu isa sana. Callisnee mana dhaggeeffachaa turre kan dura afaan keenyaan malee. Ammoo erga afaan keenyaan nu dhufee maaloo. Eeyyee dhugaan illee isin hin deeggara kanarratti. Afaanuma keenyaan eebbisnee afaanuma keenyaan nyaanna. Akkas wayya. Anis achiin si baasaa asiin si baasaa maal hin beekaa. Ittuma guddanneef hin jedhe. Haa ta'u gaa'ela feeraanii ekspaartii ta'eera. Natii ta'e. Gaatii ta'e dabde. Afee afeera irraanfatameera. Ergi barri fidee gaamee jennuura isumatti guddanne. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sada waaqa tokko. Ameen. Nyaadhaa qaba. Sirraa fagaate. Maali sirraa fagaate. Rakkoon qabu nyaadhaa. Nyaadhaa. Si malee maaliin qaba? Nkillee baala qaba. Ani si malee maaliin qaba? Basta. Ta'e qoostu gaarii. Akkasuma. Dhaabbatee nyaatu. Kanaaf Of jaallata kanaaf furdate. Kanaaf isin jedhee kan akka abbaa manaa kun jiru. Ani immoo yoom nu qadhee anis furdaama bunyaattis naa. Lakkisa yoom inni si yaadatu. Sila dursee ani of dura ishee yaadadhaan. Maal nyaata kan nyaata tokko baay'ee mi'aa miti baay'ee mi'aa dhugaa. Nyaachaa irra. Hawwii koo wanta kana mana nama ollaa kootti san jibbu fiddee Oromoon of tuuluun beeku. Of tuuluun beeku Oromoon. Nyaati kee nyaataan isaantu nyaati kee bareedaadha jedha malee ati waan akkasii mana koon galchine. Tole kaadha. Nyaata. Kun aadaa keenyas miti. Aadaa keenya Tuulummaan aadaa keenyas miti. Na of galchaa ga'a. Of gal. Of gal. Garuu immoo jira. Garuu immoo nyaansa sirrii mi'a. Nyaansa sirrii mi'a. Bagumas qabaadhe. Nyaata koo caalaa. Nyaata koo caalaa. Qaame. Bagumas qabaadhe. Wal jalan dabarree akka maqasiiseera. Isan jedhee mana sanaa galaa. Jechuun wal jala daddarbe. Wal keessa wal jijjiirreedha. Kan ammoo kumaanuu qixxeessan. Ani immoo na qixxeessa. Maal jedhu. Baay'ee qoostu. Baay'ee qoostu gaara. Waa'ee abbaa manaa kollee hin qoosanii sirrii manaasaa. Miti? Maal hin qoosta? Eenyu qoosaa? Eenyu immoo qoosaa? Eenyu immoo waa'ee abbaa manaasaa qoosaa? Biyyaa fi jechuudha. Anuma tambasa leenca isheetiin. Muufate maaltu laata? Maaloo dhageera naan. Garuu akkatti maal geemu? Gadi qodaa kana kaasa. Waan naan galle nyaanni jennee isinii. Maarri nyaanni dhufeerra. Nyaata kenni nyaa kanaafidha. Ofii of jajjeen bira. Baay'ee hojjetti garuu waan akka iddoo kana. Ilaalee fide. Ilaalee fide. Eenyutu ilaalee fudhanne? Anuma fide. Ilaalee man fide. Ammallee an fide immoo fayyadamu. Ati ammattee fidde kaan ilaalee fide. Nama ishee maaltu caalaa mini garuu siifa ta'u mana keessa jira. Hannan nama wayitii hin quufu. Maal hin quuftu? Hojii badhiisee mallatoo noolee. Biruma moo? Ani gaafii qoosuma. Tasgabbaani. Isan jedhe. Tasgabbaani. Nama ijoollee fa'aa ofirraa qabu. Inni waan kaleessa wal fuutanii. Jarjarra miti. Namni ambulaansii oofu ta'an. Haaraa deema malee maal yoo haaraan deemu bareedu. Jaalallee haaraa qattanii jaalli jamaa jennaan. Inni seenaa mas tarree uffata. Isaanii yoo ilaalan. Jaalalli isaanii. Nama arganii. Inni ilaalan isaanii. Inni arabu gaa obsaa. Jaalalli keessan inni ilaalan. Obsaa bo'aan kan arabu. Uffata adii uffatanii waan inni ba'anii maal taate waa'een boo'ichaa hin jiru qe'ee keenya. Naannoo keenya hin jiru. Qe'ee keenya waa'ee kolfaa. Hin kolfina yoo kolfine ganaa kolfina ammayyuu. Sichi kolfina ammayyuu. Haadha manaan koo immoo waan waan hunda beekti. Kan eenyu wallaalee ree. Kan eenyu wallaalee? Qoonqoo namaa ol teenya. Isini sila qoosaan bittani. Eenyu caalaa reem? Waliin wal geessa. Kan eenyu caalaa? Maal jaamaan maal kan qaqqabatee Maal jechuudha isaanitti fiddaati. Walitti dhufanii. Harkaan qaqqabatee maal godhe? Maal godhatte? Harkaan qaqqabatee. Maal jechuudha isaa fardaaf lafa walitti fiddaayi. Gaangee mongoon. Taasisa walitti dhufu. Walitti dhuftan malee abbaa manaa koo hojjetu. Konfiidensii beekee tokko jaalladha waan. Ani immoo ishee jaalladha. Eenyu jechuun baree. Isuma abbaa manaa kee kana jajjoo. Maaf hin jajju? Nama jajamu qabudha sii galee. Ani jaalalli jaamaadha isa irree kanarraa argee. Maal jechuudha inni ilaalan jedhe. Jaamaa. Duudaa jechuudha jaalalli jaamaadha jechuun maal Jaalalli jaamaadha jechuun lattoo irratti hin arginu. Dhugaa. Nalatti argite maal gurraacha kana immoo maal isaa amma kanatti ol kakaasuu barbaadda. Diimaa bukkee kaadhi gurraacha qeequu. Maal? Diimaa bukkee kaadhi gurraacha qeequu. Ofamu waa'een abbaa manaa kooti. Si dhiisu godha bakka. Qostu baay'ee qostu. Maal gurraachummaa keessaa amanni deddeematu. Gurraacha yoo ta'es dhiigi keenya diimaa mamu. Ofuma qostu malee. Dhiigi keenya yoo tokko. Arrabi keenya diimaa. Arrabi keenya diimaa? Maal eessaa tokko ta'a tokko ta'uu Inni arrabaa diimaadha garuu waa'ee dhiigaa sana irratti amma dubbannu. Kennaan dhuguma dhiigi isaa diimaadha ammati. Kennaan hiriyaa keenya hoo? Amma isuma laaltee amma nama non ta'a argime qaba. Maal jechuudha? Diimaa. Dhiigi isaa diimaa miti. Diimaa. Kana isaanis arraba isaa mana argine diimaadha. Maaltu dhiigi isaa utuma samaayii kun jechuudha. Gabbu'ee fa'aa sarara deemnee lafa kun immoo jechuudha deebee. Dhugaa waaqayyo. Ajaa'iba anni tasuma dhiigi isaa diimaa miti malee. Dhaqii waama tokko jedhi kofalchiisiiti. Maal jechuudha? Inni argita xiyyoo ilkaan isaatii diimaa. Dhiiga isaan siin jechaa jira. Harree maali diimaadhaan jedhu. Rifeensa kee amma miillatti nama gurraacha maal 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 maal. Eeggadda yeroo sun mana keenya dhuftan iyyuu fuula isaarraati akkuma hin taanetti inni ilkaan isaa qofa arge waan tokko mul'atu. Sakamaa sabtaa ilkaan isaa geessoo dibate malee. Isaan badee ture waan tokko hin jiru. Maal kana qostu? Dhugaa waaqayyo dhiigi gurraacha hin jiru diimaa ma dhiigi isaa maal jechuudha? Maaliif ammoo dubbisna maaliif akkas hin godhu? Maaliif akkas hin qabsiifanna? Maaliif hin qabsiifanna? Haasaa kee haasaadha haadha manaa milishaa gochaa hartati. Maal jechuudha? Haasaa fudhatama qabne gochaa. Amma qoosa mana ani maal jechuudha qabsiifannaan siin jechaa jira. Nan qabsiifadha. Hin qabsiisan. Yoo badee. Isa kama haasaa milishaa qabsiifanna siin jennee. Qarshii qabsiifannaa siin jedhe dhiigi isaa gurraachaa fi dhiigi isaa. Gurraacha ni qabsiisan. Gurraacha dhiigni isaa. Maal kan akka nyaatamtu beektu ree? Maal jechuudha? Qarshii isaanii waaqayyoon yoo barbaade waan ta'eef hin qabsiisan. Hin qabsiifanne. Hin qabsiifanne. Mee qabsiifanne. Kuma tokko. Eessi yakki qodaatti. Dhagaan jiru. Qabsiifadhu yoo naan haasaatte. Hin qabsiifanne rakkina birrii kan hin qabne beektaa rakkina qarshii hin qabu garuu Isin nyaatamta. Nyaatamta. Laan sodaatu. Sodaatanii akkas godhatu. Kaasuu hin sodaatu. Beektaa qaamaan sodaan qabu. Hin sodaatanii. Hin sodaatan. Nan kaasa. Konfiidensii guutuu waan hin qabuuf dhiigi isaa diimaadha jedhee dhibbaa dhibba waan hin amanuuf maaliif qabsiisa keenya kana 2000 goonu? Konfiidensiin guutuu hin qabin. Lakkii. 1000 irraa 2000. Isa 1000 yoo qabsiifattanii. Isaan jedhe isa iyyuu Yoo qabsiifattanii. Isa iyyuu sodaachaa. Simmoon Oduun maal godhaa? Gilfassi rakkisaa konfiidensii jechuun ejjennoo guutuu hin qabnu. Akkasii nu barsiisaa jiru. Astamaari. Karaa foddaa ta'e. Barsiisa. Amma asirra buusi yoo qabsiifatte. Rakkina qarshii hin qabu laman goonuyi. Laman goonuu. Laman goonuu mini kana qabsiifadhu duraan jedhe. Isumatti daftee na boonsitu tokko natti tola. Onnee hin goonne isuma sana beektaa waan ni. Jechuun lama yoo deemne nus. Onnee gosa hangafatiin isheen jaalladha isa lammaffaatiin immoo waan waan hin gafuudhe duubatti hin deebi'u. Qabi. Qabi moo qabi. Lamaan utuu deemne deemne. Maaf eeyyatu immoo nu qabu. Qarshii moo? Qaba. Inni qaba. Nan qaban. Hin qabu. Maalli qambi ammatu sintti kenne rakkoo hin qabu. Maal akka dhiigi isaa gurraacha ta'u qabu. Ati mana abbaa amanamtuudha nu fakkaata. Lakkii maal eenyutu nama namu? Ana wayya. Ana wayya. Ani nama namu? Maal ati si. Eenyutu nama namu jechuudha. Maaf akkas hin goonu ree. Obbo Beekaree wallee waamnu. Nan bilbilaa. Bilbila waamaa sana. Dhuguma yoo akkas wayya. Aduu bilbileeffate. Bilbiluu. Bilbileeffate. Adufan. Atamtee haa. Hundaa'uma Nyaatamtu. kana Maal akkasoo jettee yoo. nama nyaatamtu. Kifiyyaa mucaa keessaniif hin kaffaltan turtanii kan mana barumsaa. Isa miti. Jaraas ni sadamne jennee si Ati dubbanne. birrii Amma kan mucaayyoo hin dhabne. Yoom rakkanne nuti. Mucaayyoo godhachuu kunoo itti yaadaa. Lammaffaa iyyuu. Kunoo. Lammaffaa jira. Obbo Beeka. Nagaa ooltanii. Galata Rabbii. Asirraa mee eessartu? Naannoo manaa moo? Gara mana kooti kottaa mee waan ta'eef si barbaadee ture. Lakki nagaadha nagaadha maal maaltu jira obbo Beekaa koo. Lakki nageenyumaa waan ta'eef si mareessuu barbaade. Daddafaash. Sinin eega. Nyaatamte dhiirraa adda har'a. Nyaatamte moo nyaatamte? Waan hojii hin qalladeeti. Naanni wal wal suusessu. Waan hojjedhutu girgir girgir homaa hin. Maal Tasgabbaa meesi. An qarshii kana Nyaatamuu baasne. akkasii ni jiinaa baay'isanii. Dhumaadhaaf nyaannerraa maal Maal isaa? San jedhee. Ana mana soo gaafuma qarshii kana kan keenya godhanne qofa naasaa. Maali? Amma itti maal paakeejii haasaf ta'e sagalee ta'e. Si binnuu? Rakkinni hin jiru si binna. Dandeessa dandeessa. Maali? Dandeenyu tooftaadhaan nu bichisiifachuuf. Isan jedhe maali? Mudiidhaan nu bichisiifachuuf. Oh, seera koo beeka. Wayi dhufanii. Maali immoo ijoollee kana barbaadde? Maali ijoollee kana barbaadde? Jaarsi kanaan gatta. Dugda maaltu jira? Maali garaan? Maali bakkatti babbareedan? Najjaan miti. Maali maali? Garaan na booree gaafa isin. Keessa keenyas akkuma kee alaaf Qarreessan. tokkuma. Garaa koon na booree. Maal obbo Beeka? Nagaa Akkam jirtu? jirtu ijoollee ko. Jirra kunoo. Nagaa nagaa dugda maal tura ijoollee. Gisee maal yeroo moo? Yeroo moo? As ga'uun na guddaa kanatti fixe. Maaluma. Naannoo matti yoo isin argeen beeku gidduu kana. Xinnoo na dhukkubdi gara dugda kana. Maal taatanii? Qorruma ta'a. Eeggadda caama qaammattu alatti isin argeen darbee isin dubbise gurri isin didde fakkaata na dhaga'uun na hin darbe. Maal godha jaartiin tokkos na sukkuumuu dadhabdee lafaa ka'uun dadhabe malee. Amma kun warra kanatti darbeera wal sukkuumuun. Maal yeroo keenyatti kunoo utaallee irra jiru hamma humna keenya. Jaartiin maal dandeessee ofii sukkuuma barbaadu. Ijoolleen irra yaasee dhumte. Ijoolleen ishii Ijoolleen diddee ishee kaan tamaarsisee kunoo maal godha akka duwwaa nafe. Akkam beekaan hin bilbilaa? Maal godha innis kunoo biyya hambaa dhaqee. Humay Imoo maa haasoftu kamoo waatsaappii bilbilattan? Maal isheen immoo maal isheen? Ijoolleen saanaa kun immoo amma meeqa qabdu silaa isin qoosaan keessan hin dhumu. Maaliif immoo mee nan ariifadha mee maaf na barbaadde mee? Waan nyaatamu sini Maalo maalo rakkina na dhukkubdi garaan tokkos na feesisti. Waan tokko nyaata. Sanuu yoo duddi hin jiru jaarsa. Isin deddeebistee? Maalo maalo nyaannee ranka dura nyaanne nu. Sirriidha garuu nyaata dura fe'ame warri durii nyaatu beektanii akka akka warra kennan. Akka isaan keetii Utuu nyaanne ta'e immoo yoo na jirraani. Yoo nan geessan. Jirru ishee maal jirra. Wanta isin barbaadeef jara kanatu har'a xinnoo irraftii qabna guyyaa akka har'aa kana boqonnaa qabna wal barbaanneedhuma akkasittu taphannu qarshii waan gata akka qabsiifanne mucaa obbo beektu miti kennaa sana mucaa gaara kana. Mucaa obbo Malaakuu isa gurraacha sana. Ayyee kan obbo Malaakuu sana beektu. Dhiigisaa tasuma diimaa miti jedhan. Gurraachina isaa beektu. Gurraacha. Ilkaan isaa mochessu dhaabbate. Maalo dhageessiftu jiru. Jeessoo dibata malee. Maali dhagaa kunoo bakan dhoofeyyuu kanan dhageessu. Maalo maalo. Jennaan qarshii 1000 qabsiifanne maammoo lama goonu 2000 xinnoo seenaa. Dhiigisaa biyyuma eessaatti dhufetu dhiigi kennaa amma. Dhiigisaa gurraachaaf diimaadha. Gurraacha. Maal kun wal lama gaafachiisa. Afaanuma duruu deebisanii waan isaan. Lakki barbaachisu anufu. Inni ilaalla. Kanaaf akkatti horiin taphattu rees inni joosinan. Horiin taphattu ijoolleen quuftuudha ijoolleen barana. Maallaqa kana nuu qabaate obbo Beeku. Dhufee mee ni ilaalla. Saaxilaan nu? Saantii tun kennini. Akka goonu egaa waan isinitti hima. Mee natti hidhaa waa mari'ataan gowwaan qabu jedha Oromoon. Waa mari'anneetu waa goona gaa. Egaa kan jaarsaas egaa beektu miti. Ani gara kooti nyaannaan kan jaarsaa birrii 500. Rakkoon qabu maal kun akkasuma seeruma duruma aadaa Akkasuma. Achasuma dhufa keenya. Tole egaa akka goonu mee as jedhaa gaa mari'ataan gowwaan qabu jedha Oromoon. Akkuma ijoollee seenaa qoostu. Maal qoosna? Baay'ee natti tole. Dura dhiifne. Akkuma taa'anii waan kana kana kana. Mee nu waamaa gaa. Mee gaa mee haa dhufu mucaa gurraacha sana waamaa. Kennaa waamaa ka dhufu. Obbo Beekaa. Yaa ijoollee keenyaa silaa. Qoosaan keessan hin dhumu. Anumaanuu kunoo ijoollummaatti na deebiftan. Maano yaa ijoollee. Qoosaan keessan hin dhumu obbo Beekaa. Maal godha dura ishee wajjin quufnee gatti kunoo. Sittimmaa wantummaa guddaa qabu. Hello Beek. Akkam nagaa damti? Maali kennaa kun badde? Rakkee waan mana akka tuftu barbaadeen beektaa har'i guyyaa boqonnaa booda. Mana jira mee. Haadha warraa koo wajjin noose. Carraa bareedaadha kottu shoggoon. Kottu gurraacha koo. Qostaate. Maal ijoollee. Gurbaan sila waasuma jiru bakka. Dubbaddaa kan mukaayina. Naas. Isin mukeessa miti jarri kun. Haasaa Ijoolleen nu irraanfatteetti. haasaa keenya qaban. Yeroo isaanii haa taphatan. Kan kutee. Haa taphatan. Cilee seenaa. Amaan kee achi. Maali kaa tapha keessa gallaan. Rakkoon hin jiru. Namni na fidee. Mukeessa miti sana qabee. Seera. Hunda fi fakkaata mucaan. Kennaa dhufe naa teessisi. Kennoo. Naaf. Kottu see. Naaf. Wayii kennaa. Seen kottu. Dhiisi waa'ee gurraacha na go'aa turtu har'a. Maarree. Akkam? Gurraacha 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 gurraacha. Guyyaa gurraacha waan Yaaddaa dhibba ammatti. Yaaddaa kan. Isa sana yaadda amma. Isan jedhe. Dibbee jira. Akkam jirtu re? Nagaan isin. Kamre? Maal ta'a? Ani maallaqa kana sirriitti turtanii teessu. Maal godha ijoolleen hin taphatti kun anuu akkuma dingataa dhufeen as jira. Mee tapha wayii taphachaa jiru atis hin taphattaa haree Maaloo dandeessee. nama waan haal taphattu Haali qoosaa dhumaaf warri guyyaa boqonnaa miti. Eega. Maal taphattu Mee birrii wayii walitti fidaniiti tapha wayii jira. Mee itti dabalame mee na lafa taphadhu atis gaarii taphni gaariidha hin Maal taphatan. taphannu ree maal maal natti maa kaa taphicha rakkoo qaba taphadha. Akka goonu Maal maal rakkoo maalii qaba? atis gaa waan qabsiistu baasi. Sirba wayii siif ban. Haa ta'u. Of yaadachuun immoo yeroo tokko tokko gaarii. Ee sirrii. Dhaloonni ammaa kun warra durii kana irraanfataa deemu. Isin hin filattanii. Kun immoo Guddaa jiru. kanaaf akka goonu sirba durii sii banna kan yeroo bara keenyaa sana. Haa ta'u haa ta'u. Yoo beekte nyaata. Yoo dadhabde immoo gaa maal goonaa miti waadaan egaa waadaadha. Jaarsi waadaa naanu. Egaa mee haa taphannu kaa ijoo. Maal haa dabamu yeroo maallaqa qabaddee hin dhumne maal haa godhu? Haa ta'u gaa tapha keessan keessaa hafuun qabu. Tapha keessan keessaa hafuu waan hin Maallaqa qabneef. rakkoon hin jiru. Kunoo kaayee kaayee kunoo laa kunoo. Bilbiluma keessi maal mucaan garraamiin akkasii maalo maalo garaa koo na raasi. Gowwaa maam. Gowwaadha. Gowwaa gowwaa. Gowwaa. Akka goonu Akka ilaalimta otoo qaama namaarra jettee hoo. maal ijoolleen qoosaa fi Baay'istee kolfiin. Waan ni mandaa qopheessa deemaa. Baay'istee kolfiin. Ani Oromoo waan hin ta'eef Oromoo keessa hin jiraadha. Rakkoo tokko hin qabu. Egaa amma immoo kunoo tapha keessa itti dabalamuudhaaf waan hin qabu asirra kaa'eera. Mee maal taphannu? Maal maal tapha keessa? mee nuuf habanu mee mucaa koo naa bani. Wanti tokko kee Oromoo natti hin fakkaatu. Saqaa afachaa meel tokko. Sagalee muuziqaa wayii naa banama. Ee sirba sii banna. Booddee Maqaa sirba abbaa sirba sanaa nutti. haala nu Oromoodha. Maal wallaa eenyu wallaa. Mee gaa'ellaan Caalaa moo Hacaaluu moo Galaan moo eenyu nu wallaala? Eenyuun eenyuun warra Galaanii ijoollee nama durii Abibaa yeroodhaa san Abituu fa'aa. Nama dhaabi. Mee bani mee. Isin garuu ijoollee kana barumsuma guddaa laachaa jirtu. Maal godha Har'a immoo- of yaadachuu waan tokko miti herreegaa ijoollee kanas silaa teekinooloojii kana faana fiigu. Maaloo maaloo. Seenaas baruun gaariidha. Of ta'uun immoo waan guddaadha. Utuu al tokko tokko waanuma qabnu iyyuu baasne namoota gurguddaa warra barumsa nuu kennuu danda'an ijoollee warra. Rakkoo laaqana caaluu kun laaqana caaluu. Ma mucaa kana naa yaama kan ture waan sun nan ariifadha. Sadaka mee mucaa kana naa yaama mee hin deemne nan ariifadha. Rakkoo qabu gaa. Uff maaloo of yaadachuun gaariidha. Dhugaadha. Namni of hin taane Maali jiifaa isa amma jibba namaa isa booddee maqaa nutti himta yoo dandeesse manuu jettu. Jechuun maa dibichuma hin dandeessa. An jedha jechuudha sagaleen goomo. Sagaleen kiiloleedha. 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 Mee nu bani mee mucaa. Bana. Anis naddoon kun qaba. Sini banuudha? Bani bani. Banuu qabe. Maal Bana maal bana bana Abana. Dubartummaan saalaa kooti mala baalee suriyyee kun fayyoon koo mirganyummaati. Kana oomii rabbi kooti dubartummaan saalaa kooti kuna baalee. Baay'ee ta'e qorichaan ta'u. Muluu Baqqalaatii. Muluu mini kun rifeensa qaba. Yaali mucaa. Mee yaali. Carraa tokko laannaa. Carraa tokko si laannaa. Yaani dinquu. Waa'ee warri sirba jaallataa sirbanii malee. Akka goonu. Atis gaa kana baruu hin dandeenye adabbi waadaa waadaadha. Egaa nana dabama jettee attamitti ree waan jaarsi murteesse hin didan. Kanaaf kottu asirra ciisiitii waan hin jedhu duwwaa goota ammaati. Waan sin jenne duwwaa goota. Kanaaf injoomee asirra ciisu mucaa. Sin ka'u sin ka'u. Wayyaa. Maal Jaarsa ka jaarsa hin didan. Ciisee maalan godhaadha? Egaa seera ka. Isa tatama dhabbii kee fudhachuu dirqama. Moo. Maanni maal ta'e? Rakkoo waaqni ciise erga dhabdee ciise. Ciisa amma. Wayyoo wayyoo. Amma amma. Maal kun naatne eeggadhu dhugaa. Maal maal eegaa. Qabeenyi baay'ee. Maal Akka hin danda'amu kan. Dhiirri sodaataa. Ilaali bakka gurraacha isaa mooraan. Maaloo maal. Diimaa. Gurraacha. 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 Diimaa. Gurraacha obbo Beekaa diimaadha. Gurraacha. Gurraacha. Egaa ni diimaa dhagaa. Diimaadha. Gurraacha. Gurraacha kunoomni. Isaan murteessan. Maanni maal gochaa jirtu isin? Gurraacha. Kun diimaa. Mul'atu. Abachaa miti ajjera ajjera ol geessan. Wattu taa'ee eegaa. Maanni maal gochaa jirtu isin? Maal kolfitaa? Maayini. Maanni maal gochaa jirtu? Maanni isin birrii isin irratti taphattan? Dhiiga kootiin qumaarra taphattu isin? Kana jaarsummaan keessan akkasii waan jaarsummaa keessanii dhiiga kootiin akkamitti qumaarra taphattu isin? Maanni wanta akkasii? Dhiiga kootiin an tapha taphachaa jirtu jedheetaniin kan inni waan hundumaa godheen dhiiga kootiin kan fuudhame kun dhiiga kootiin qumaarra taphattu isin? Dhiiga kootiin birrii wal irratti qabattu maanni wanta akkasii maal maal gochaa jirtatti? Eenyuun waraan ta'een? Hin kolfitaa? Hin kolfitaa? Karaa jaarsummaan kee akkasitti maanaa sitti kenname abbootii keenya irraa akkasitti fuuteeti. Maalan jaarsi siin jedha maalan isin kabajaan. Narraan deemtanii maallaa hedduu baana!